Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan siniin jecha Qiddoo YouTube akkuma barame subscribe gochuun jajjabeessaa siniin jecha egaa Sumayyaanii warroosa irratti taasistee argitaniitu jirtu jechuudha. Inaaffaadhaan guutamte egaa seedoon yeroo baay'ee kootuuti deebi'ii ijoollee kusnaa fidii waliidhaan jiraannaa balleesseera jedheeni akkasumallee ishiin lammata fuudhellee siif hin baasa jedheeni wanta baay'ee taasisaa akka ture ni yaadatama jechuudha. Ishiin garuu isaan dhagahuu hin dandeenye jala isaa deemtee boolla qotaa fi nama hinnitti siqee irraasissaa jireenya isaa akka barbadaa'u boqonnaa akka hin arganne goote dhugaa dubbachuuf jechuudha. Viidiyoo isaanii amma waraaban kun jechuudha seedoo ofii akkasumallee roosaa saadaa ta'anii jechuudha. Baay'ee nagaddisiise jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf eenyutu nagaddisiise? Seedootu nagaddisiise jechuudha. Isa dhugaa isiniin jechuudhaaf taanaan jechuudha. Egaa mucayyoon karaa dadhabbina isheetii argiteetu qoricha coggaarraadhaa fi Ameerikaarraa dhufnee sii fidneetoo dhufnee jedhanii akkasitti dhaanii fuudhanii sagalees immoo naaf ergiteetoo jirti. Sagalee illee dhageessisaa ture jechuudha. Sagalee gabaabaa wayiitidha jechuudha. Isa dhugaa dubbachuudhaaf amma baay'een namoota jechuudha. Sumayyaan baay'ee nama gaariidha. Dhaggeeffachaan ture jechuudha. Warrumti afaan Oromoo haasawanii Amaariffatti jijjiiran jechuudha. Nama gaariidha. Isheewwan baay'ee dandeessi zarinnatiidhaan akkana gootu malee kan jedhanne jiru jechuudha. Waa'ee zarinnatii miti jechuudha. Keessattuu immoo tokko maal jedhe isinitti fakkaatee dhugaan nan dhaggeeffadhu nan gubadhe jechuudha. Naan akkas jedhu silaa roosaa irraa jechuudha ija qabu osoo hin taane mataa ishee irraa haaddee gadi gallakkisuu qabdi turte Sumayyaanii jedhe jechuudha. Mee wanti ishiin Sumayyaan goote jira? Sumayyaanii seedoodhaan hin jaalatti anis nan jaaladha. Kootuuti deebi'itii galii ijoollee safaan wal agarsiisi jechaan ishiin hin turre akkama isaanutti iyyuu ishiin jibbine jechuudha. Roosaa immoo duwwaa miti jechuudha. Kanii hiriyaa namarraa fudhatu yookiin immoo abbaa manaa namarraa fudhatu jechuudha. Kun immoo akka musliimatti kan eeyyamamedha jechuudha. Kan kiristaanni iyyuu hiriyaa jalaa yeroo ishiin jaalallee fudhattu hin argine yeroo ishiin abbaa manaa fudhattu hin argine isin maaliif aaraa isinitti ta'a kun isiniin jechuun jaaladha. Haa ta'uyyuu malee egaa seedoon jechuudha. Ishiinis dhaabbattuu miti as jetti achi jetti. Isa kanaaf iyyuu mee wanta innaa san dhufannaan gaafadha jedhee jechuudha. Sanaa booddee hin dhufanii egaa yeroo dhufanii jedhanitti maalidha roosaa gaafa inni jedhuuni isheenii kootuuti qoricha fudhadhu Ameerikaarraa si finneetoo dhufnee coggaarraan kee lammata akkasitti hin deemneetti naan jedhanii. Sanaa booddee ani hin shakkines ka'ee gaafan naqu dubarraa dhuftee ija kiyya na qabde. Ija kiyya yeroo ishiin na qabde narraa fuutu Sumayyaadha. Ani baay'een na jette jechuudha. Yeroo sanatti immoo birrii mormaa naaf kennite. Waan baay'ee na wajjiniidhaan haasoftee viidiyoo keessaa kukkutte malee kan ishiin jettedha jechuudha. Seedoon immoo baay'ee haareetoo jira gaa'ii. Ani waan hin godhu dhabeera. Kootu deebi'ii galii jennaan diddee jireenya koorraa wanti ishiin haftee hin jiru. Isa kanaaf iyyuu ani hamma murtoo kee qofaan barbaada. Maal murteeffatte maal yaaddee har'a viidiyoo dhumaatidha jedheen jechuudha. Seedoonii sanaa booda seedoo Sumayyaan ol baatee sin jaaladha jechuu sodaatte malee baay'eedha si jaalatti jetteen jechuudha. Wanta itti gootee jirti isa dhugaa warqisaa birrii sana kenniteef osoo hin taane Sumayyaa roosaa fi seedoon akka walii hin fuuneef jechuudha. Wanta irratti gootee irratti hojjattetu jira jechuudha. Yeroo baay'ee yeroo ishiin dubbattu walii kuyatteetu wal fuudhu garuu maal ta'u walii kuyatteetu kan ishiin haasawaa jirtu jechuudha. Sababa birrii osoo hin taane waan itti goote wayiitu jira jechuudha. Isa dhugaan siniin jedha mana xonqaa'ee dhaquun isheen oolle dhugaan siniin jedha. Ani immoo akkamitti nani Sumayyaan akkana hojjettee shakkuu danda'e yeroo jaartiin achi akkas gootee akkas irratti gooteedhaan mucaa miskiinaadha sanaan gootu jettee dubbatteetti viidiyoo wayii keessatti jechuudha. Isa kanadha. Sanaa booda baqqaayii ani seedoo obboleetti kooti ishiin baay'ee Sumayyaan na jaalatti. Maali Sumayyaa faana firummaa maali walirraa qabdu? Maali Sumayyaan ati intala Oromoo ishiin intala biraa bakka siin immoo miti firummaa walirraa hin qabdan. Itti heerumtes maal ta'aree hirummaan keessan yookiin immoo
jaalalli keessan hin baay'ata malee ishiin garuu inaaf manfasiidhaan guutamte jechuudha. Namni kun akka miidhamu Sumayyaanii ishiidhaaf darbee jechuudha Seedootti akka badu kan ishiin barbaaddu isa dhugaan siniin jedha malee gaarummaa Seedoof miti jechuudha. Inna ani kan hin haareessa jechuudha isuma keessaa mataa ishirraa muruu akkamittiin akkas jedhame ilma Oromoo ta'ee jechuudha hin jedhamu kana jechuudha. Inna sana booda egaan sitti neerumoo kana jetteen jechuudha. Sana booda baay'ee boochi jechuudha. Viidiyoon kun waraabamee amma xumuramu muluu isaatti hin boochi jechuudha. Muluu isaatti ijji buluun diimatee barbada fakkaata jechuudha. Sana booddee jaarsummaa asissinaa achisissinaa ati dhaabbataa miti. Sana booddee jaarsi walii galaa jedhe isinuu waliin galle nuun jedhanii akkam ta'a isin walii galtanii xumuruu qabdu nuun jedhanii jedhee jechuudha. Baay'ee gaddi dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Garuu waan tokkotti Seedoon ilaa'een ani ineerumu sitti yoo jetteetta ta'eera ta'e Sumayyaan sodaattee Sumayyaan yaaddee fi Sumayyaan immoo yaguwwaa siif yaaddee osoo hin taane inaaffite takkana godhatti. Ilaa ani ati yoo dhiisteeyyuu jedheen ani boru ganaman fuudha. Dubartiin kana dura qopheeffadhiira jedhe sana jirti. Akkasumas immoo namoota baay'eetu anatu sii ta'a naan kannaan jedhan jiru. Ilaa boru ganaman fuudha murteeffadhu jenna bakka ani sitti neerumu jetteeni. Sana booddee bakka akka gaddanitti ishis sossobuu barbaade wal biraa deeman jechuudha. Edda wal biraa isaan deeman immoo jechuudha. Saadaan immoo qobaatti bakki bashannanaa wayii deemanii too jiru jechuudha. Akka caakkaa wayiitti hidhanna. Baarkii wayii fakkaata. Sana booda ishiin kaameeraa keeyyattee Seedoon ganama viidiyoo waraabeetu jira. Mee maalumaa fi akka ishiin Seedoodhaan didde sababa maaltu akka jiru nan gaafadha jettee sana booda gaafa ishiin waamtee gaafattu icciitii wayiitu jira. Waan Sumayyaan jetteen malee dhaayi cal jettee Seedoodhaan diduu hin dandeessu jettee gaafa isheen waamtu mee maanneenaan ani cinqameen jira baay'ee mataan kun dhukkubaa siinsi qufaas qabee anaan immoo bakka dhiphina keessan jira yennaa wanti hundumtiyyuu Waaqayyoon sirreessa Rabbiin sirreessa jetteen jechuudha. Sana booda mee ammatti Seedoodhaan jaalattu ishiin jettee gaafannaan Seedoodhaan nan jaaladha. Garuu immoo Sumayyaanii na jaalatti. Bakka Sumayyaan na jaalatti afaan hin bu'u jechuudha. Innaa jechuudha sheekatti waamanii jechuudha irratti qaraasisuun dirqama ta'a jechuudha. Yeroo tokko ani kan na dhibee jechuudha warrumti YouTube hojjetanii jechuudha. Maaliif miseejii namni namaan jedhu isaanii barreessu maaliif hin dhaggeeffanne maaliif wanta namni jedhu sanatti deebiin laannanaa ajaa'iba jechuudha. Mana isaanii keessa taa'aniiti kan isaan waraabanii waa'ee fi mataa isaanii qabu akka keenya nuti iyyuu warri mana madaamii keessa jirru iyyuu jechuudha. Gaaffii hordoftoonni nu gaafatan tokko iddoo itti deebisnu ni jira jechuudha. Isa dhugaan sinii jedhe jechuudha. Daataa iyyuu fayyadamnee warri viidiyoo yoo hojjennu jechuudha. Innaa sana booddee gaashiin na jaalatti jettee ani itti neerumu bakka anaafis kan Rabbi kennee jira isaafis kan Rabbi kennee jira. Sumayyaan nan jiraachiftu jennaani otoo natti gowwaadhaati nama hin taatu wayii gadiidhaati. Xiiqishiitti neerumtutte Sumayyaan sin jaalattu Sumayyaan sin beektu Sumayyaan inaaffata akkana ishii godha. Kennaan sii kennite sunis immoo sirrii miti kennaa jetteen jechuudha. Sana booda egaa na dhiisii anaanii jettee iccitii jiru natti jetteen natti iccitii jiru iccitii ati jirutu jira natti waa waliin dhosni waliin jenni waadaa walii galle qabna. Waa rakkoo keenatti madhu rakkoo koo sitti ni madha gammachuu keenatti madhu gammachuu koo sitti ni madha jennee wanta waliin teenye walii galle qabna. Nadiisi bakka jechuudha. Nama ajaa'ibdi dhugaa Rabbii waaqa mucaadhuma waggaaf ji'a ja'a godhatti mee akkas godhatti isa dhugaan siin jedhe bageetaa seemu. Maal jechuun kana jibbeetu shiike moo abbaa manaa shimaa inni laataadha koo dubartii jabduu jaalata dhiirri dhugaan siin jedhe jechuudha. Ati jabduu ta'uu qabda. Seedoon gootaadha dhugaan siin jedhe jabaa namaatidha. Kanaafiyyuu ati jabduu ta'uu qabda siin jedha sumaanii Roosiyee. Achi booddee maal jette isinitti fakkaate hordoftoota? Ani icciitiin immoo viidiyoo kan maalii waraabda jennaan TikTokii fan waraaba jettee jechuudha. Gaafa ishiin akkas jettu ishii bakka jetteeni natti miccitii jiru jennaan diddee icciitii jiru ati viidiyoo kanaan gallakista waan ta'eef inimmoo yoon immoo icciitii kana himeera ta'e namatu wal fixa jettee jechuudha. Namatu wal fixa. Kanaafiyyuu hin barbaadu hin himu jettee too didde jechuudha.
gaafa isheen akkana jettu jechuudha maal goote sitti fakkaate kaballoo alfuutee xirqimatti goote bilbila ishii darbatte jechuudha Saadaan jechuudha. Na isaaniyyuu wal lolaatoo jiru jechuudha maaliif ishiin akka gaa'ela Seedoo wajjinidhaanii dhaabbattu kan barbaaddu nama kanas miitee ofii keetiifis miidhamtaa ati hin soobdaa nama kana hin jaalattu osoo nama kana jaalatteetta ta'e waan baay'ee wajjiniin taata ittiin jechuudha. Dhugaadha namni dhugaadhaan nama jaalatu waan baay'ee aarsaa baay'ee kan inni kaffalu jechuudha. Hin beekne miti reekinu jechaadha jecha dhaga'uu dhabuudhaanii waan baay'ee keessa kan galanii jaalala isaanii akka adeemuuf kan taasisan ni jiru jechuudha. Sana booddee gaashinis achi hin adeemte jechuudha. Osoo gochuu osoo maal jettu jechuudha. Inni biraa immoo xiqqoo ishimmoo turan immoo viidiyoo Saadaa irratti immoo ishiin immoo birrii morma irratti Sumayyaan gooteef sana qat goote irraa kutte jechuudha. Gaafa isheen qat goote irraa kuttu isheen kun immoo akkana wanni ta'ee jechuudha lafa qaxaqqaxxeetu akkamittiin kennaa namaan irraa kutta akkamittidhaan maaliif kutta jetteeni sana booddee gadi gombifamtee boojii turte jechuudha. Booda lafa keessa barbaadaa turte jechuudha marga keessatti darbatte waan ta'eef Saadaan jechuudha. Gaafa isheen barbaaddee jettu argachuu hin dandeenye jechuudha. Isa kanadhaan irraa kuteetoo jira. Isa isheen Sumayyaa jettu afaan keessa Sumayyaan hin bu'u. Isa biraanis immoo maal jetti isinitti fakkaate Roosaan jechuudha. Wanti hundumtiyyuu bakki hundumtiyyuu Sumayyaan natti fakkaata. Sumayyaan waan natti dhuftu fakkaata jette jechuudha. Isa dhugaan isin jedha dhaggeeffadhaa miidhagaati iddoo isheen quba irratti qabde kana jechuudha. Miidiyaa Roosaa sanarratti jabeessaatti dhaggeeffadha gara dhumaa irratti jechuudha. Waan isheen hordoftu natti dhuftu fakkaata jette jechuudha. Baay'ee nama dhiba jechuudha. Hordoftoota kiyyaa dhugaa dubbachuudhaa fi Seedoodhaa fi Waaqayyo obsa'aa kennuu fi waan hundumatti isaa milkeessu siin jenna dhugaa dubbachuudhaaf Seedoo ati nama haddaati dhiira haddaati dhugaa Waaqayyoon nan ajaa'ibsiifadha Seedoo kanaan jechuudha. Maaliif dhiirri kamiyyuu jechuudha dubartii tokko waggaa tokko biyyatti darbee lafa adeemaa jechuudha. Hin barbaadu lafa sana taa'ee obsaan kan eeggatu ni jira garuu biyyatti darbaa qarshii isaa baasaa dhiirri dubartii barbaadu yeroo tokko fafinaan Seedoodhaan arge jechuudha. Qajeelanii namaa yaadu bakka namoota gadi xixiqqoo faana akka barbaadetti wajjin dhaabbatee haasawee nama of hin tuulle bakka eenyumaafuyyuu qixa kan ta'e jechuudha. Isa kanadha. Obsasiifaa kennu siin jenna Seedoo isa kanadha. Kun immoo afaan keessa dhaabate keessaa hiyyee haa'u isa kanadha. Ijoolleen kee boru sii deebi'anis sii galu siin jenna Seedoo gooftaan koo sinaa eebbisu hordoftoota koo eebbifama.